Aangoon duniyaa tafaa gadin seenu ardee itti galla akhiraadha jira guyyaan firdi. Ana Gaafa na deemu beeksisa eenyu na Muktaar beeksisa? Muktaar dubbisa. Ana na beeksisa Muktaar ana dubbisaani. Takka Akkas Muktaar jechuudha. Mubaarak Musammaa fi isin beeksisa. Mubaarak Musammaa fi isin beeksisa. Rakkoon hin Akkuma jiru rakkoon Mubaarak hin jiru. Musammaa Akkas. akkanuma dubbata kinoo akka Mubaarak Musammaa 50,000 galche akkanuma asirra bahee dubbata. Mubaarak Musammaa 50,000 galche aboo. Kalee Sheeka, dhageetti aboo. Ee sheeka, gammachuu. Wallahi hin gammanne. Sheeka, bakkuma bakka ati filadhuuti haadha mana keetitti hojjetu wal mari'adhaa bakka filadhaati Ustaad Naasiritti himi haala guututti nu isinii mijjeessa. Allahu akbar. Rabbi haala Akkam si jette? haa mijjeessu. Allahu Rabbi akbar. haala si haa mijjeessu. Aamin. Rabbi haala si haa mijjeessu. Bootaan bal'oon ganda akiraati. Boota bal'oo san Rabbi aljanna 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 wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluuna. Gariin garii irratti garagalee wal gaafata. Bakka san Rabbi si haa dhaabu abbo. Mana jannataa Rabbi isin haa dhaabu. Kullii keessan mana jannataa Rabbi haa dhaabu. Kullii keessan mana keessan jannata Rabbi haa godhu. Maal gootanii dirra ibiddaan gubattanii miti. Aarri jahannamuu isin hin argin. Ee wallahi. Ee wallahi aarri jahannamuu isin hin argin. Ee wallahi aarri jahannamuu isin Abbaa hin argin. abbaa ilmaaniiti du'aa godhaaf. Rabbi barakaa si haa godhu. Ilma Aamin. keessan ilmi biyya biyya fayyadu Rabbi haa godhu. Ilma Aamin. hikmaa Rabbi haa godhu. Ilma akka Amiin. Abdallah ibnu Abbas. Allahumma aatii hikma jedheeni bar rasuulli Rabbi Allahumma aatii hikmaa. Meeshaa wudu'aa achi kaa'ee eenyutu ayi kaa'e jennaan Abdallah ibnu Abbas jedhanii. Allahumma aatii hikmaa yaa Rabbi mucaa kanaa hikmaa hikmaa kenni jedheen Nabi alayhi salaatu wasalaam. Bahru haadhihi umma tarjumaan al-Qur'aan ka jedhamu Abdallah ibnu Abbas bara qof. Law iftakarat Quraishun laftakarat bihi jedhan. Osoo Quraishi ka'uuf dhaabdu Abdallah ibnu Abbas jechaan dhuunfaatti jedhan. Bakka namni gurguddaan jirutti ammallee ilmii kenna jedhan Abdallah ibnu Abbas. Gaafa rasuulli Rabbii biraa godaanan waggaa 13, waggaa 13 kana keessatti hadiisa 1374 hafiza haffate rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam. Ilma akkasii Rabbi sirraan haa baasu abboo. Ilma biyya fayyadu Rabbi sirraan haa baasu abboo. Aamin. Ilmi Aamin. biyyi ammalleetiin biyya fayyadu Rabbi sirraan haa baasu abboo. Ilmi Aamin. akka ammallee aduutti ilaaltu biyya akka aduutti ilaaltu Rabbi sirraan haa baasu abboo. Aamin. Ilma diin Rabbi sirraa haa baasu abboo. Ilma si Amiin. fayyadu Rabbi sirraan haa baasu abboo. Ilma biyya Amiin. fayyadu Rabbi sirraan haa baasu abboo. Sababaa ilmaatiin taati guyyaa qiyaamaa jannata keessatti sadarkaa dabalattu Rabbi ilma akkasii Rabbi sirraa haa baasu. Haadhaaf Amiin. abbaan Aamin. sababaa ilmaa bar jannata keessatti maalumaan ayigeenne jedhanii dubbatan. Sababaa ilma keessanii Rabbi isin isin fide jedhanii. Ilma akkasii Rabbi sirraan haa baasu. Amiin. Haa ilma akkasii Rabbi sirraan haa baasu abboo. Deemii bashannani jetteemi duniyatti illee akiratti illee bashannani abboo. Bashannani jee bara Aamin. abboo. Aamin. Bashannani jee nuyyuu sa'aatii maan qabnu bara. Sa'aatiin nuti itti bashannannu yoo qaraatii amma kinoo zamoona kana taate malee ji'a lamaa qaraatii dhaabatte malee yeroo hin qabnu. Ji'a lamaa dhaabattee namni olii gadi waa barbaadachuu deeme kana malee yeroo hin qabnu. Bashannanii jette aboo. Haa finciliqi jette bashannani jette jannata Rabbii keessa finciliqi aboo. Jannata Rabbii Aamin. keessa arreedi aboo. Jannata Rabbii keessa bashannani aboo. Yaa sheek Aamin. yaa Allahu sheeka akbar. du'aa imaan goon. Maan goone dugda Sheekaa duuba roobee gochuu sheekaa wayyaa. roobee sheekaa roobee sheekaa roobee mee du'aa'ii irra buusaa fi jamsii ooroo tokko yeroo hedduu du'aa'ii naa godhii naa gochisiisi ustaazotaa naan jedha ani nan dagadhe mee du'aa'ii irra Muktaarii fi buusaa fi adaraa. Abdulaziz jidduu nama biraatiin naqaa. Ee ayyee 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 akkaan dubbiin nama jijjiira. Ooroo jedhama kan maanoo akka bareedu argite. Haa jaamsii Jamsii ooroo ooroo maqaa fudhate bara. haajaa qaba haajaa Maqaa qaba. fudhate maqaa maqaa makeellee Rabbi haa tolchu. Maqaa fi maqaa Aamin makeellee Rabbi haa tolchu. Maqaa aamin bareeda baafatte maqaa fi maqaa Muktaar makeellee Rabbi haa tolchu. wanni si hafanii jira Aamin. Muktaar. No, خلاص خلاص akkasuma keessaan wal dubbifna Ustaad Naasir. I got it. Thank you. Muktaar kana follow godhaa mee saahiboota saahiba kiyyaati. Muktaar clean money maallaqa qulqulluu kana follow na godhaa. Abbaa mana kana follow godhaa warri ilillii qabdanis onni qabdanis ol daddarbaa manni kun viral isaa Tap ol haa tap godha ka'u. tap tap godha nama Tap 200 tap ol godhaa daballe kaane mana tap tap godhaa. ustaaza Naasir keenya Abboo ka duniyaa walitti amma Ilaa dabala. 500,000 galchaa kaa duniyaa kuma Rabbi dhibba shan walitti kuma si dhibba haa shan qabu. haa galu 500,000 galchaadha. Mana jaaratu dadhabe mana Rabbi sitti Jara haa keenya ijaaru. Aboo ka Guys, mana follow, follow, jaaratu follow, dadhabe Rabbi follow sitti godhaa. haa Ustaaz ijaaru. Naasir follow godhaa nama iyyutu follow wal godhaa Duniyaa walii. walitti qabamuu fi didde walitti Rabbi si haa qabu. Amiin Duniyaa amiin. walitti qabamuu fi didde Rabbi walitti si haa qabu. Duniyatti illee Rabbi ol si haa fuudhu. Duniyatti illee Rabbi ol si haa fuudhu. Duniyatti Amiin. illee Rabbi ol si haa fuudhu. Amiin. Akiratti illee Rabbi ol si haa fuudhu. Amiin. Akiratti illee Rabbi ol si. Bara sadaqaa tana beeytanii isin. Ana anaafuu miti. As-sadaqaa jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sadaqaan ati kennattu tun jechuudha. Abootiniin kinnoo balaa siddeentu sirraa dhaamsiti. Akkuma aboo bishaan ibidda dhaamsu jaatti Nabi alayhi salaatu wassalaam. Namtichi wayita du'e jedhan. Wayita sakraan aygeette qaala rabbi irji'uun yaa rabbi na deebisi. Laalli atasaddaqu jaa in sadaqadhaa jaa in sooma way jedhe in hajja way jedhe zakaa baafadha way jedhe atasaddaqu jaa ulamaa'iin dubbatanii waan waajiban ta'in irraa waan waajiban ta'in waan waajiban ta'in irraa waan sunnaa ta'e irraa sadaqatu jaala jedha. Nabi alayhi salaatu wassalaam waan jedhe abbootiin guyyaa qiyaamaa kana jedha. Aboo gabrichi ni arga abbootiin mirga isaallee ni ilaala. Waan dabarbate malee hin argu jechuudha. Bitaa isaallee ni ilaala. Waan dabarbate malee hin argu jechuudha. Fuuldura isaallee ni ilaala. Aboo ibidda malee hin argu jechuudha. Ittaqun naara waloo bishiqqi tamraa jee abarna aboo. Ibidda kanarraa ibidda Mubarak, osoo thank you. bakka keete Jazakallah, mirallee Mubarak. sadaqattani. Osoo cabaate mirallee sadaqattani. Ibidda kanarraa ufitaa jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Aboo aboo waan isin kennatan rabbi bakka haa buusu. Waan isin kennatan kana rabbi bakka haa buusu. Abboo waan isin Galatoomi, kennatan rabbi galatoomi. bakka haa Namni buusu. Allahu namni waa akbar akkana erga gaa galatooma. Black Diamond, thank you, thank you Black Diamond. Ustaaza bakkalchaa tokko galchaa bakkalchaa galchuun dagatina. Bakkalcha galchinaa jala gabbaa Akkasan bakka. rabbi si haa buusu aboo. Abboo Sabboontu bakka san rabbi si haa buusu. sabboontu Wamaa maal anfaqtu dubbadhu min Na shay'in jalaa fahuwa bu'a yukhlifu. rakkoon qabu na jalaa bu'a kalaas. Duniyaa Hello, illee assalamu duratti illee alaikum. rabbi dubbadhu bakka tumaaf hin buusa. jedhe. Qoy, qoy, qoy. Laafii goolii tana Obboleessi guuti Black Diamond laafii goolii tana guuta. Warri asirra jirtan. Alhamdulillahi rabbi umriin waa kaa'u. Nabi alayhi salaatu wassalaam khayrukum man xaala umruhu wa hasuna Bakkalchaa amaluhu maqaa jedhe. kamiin jira? Caalaa namaati jechaan nama umriin isa dheeratee dalagaan isa tolte jedhan. Haa dheeressu. Ayyee. Meetii harka baasaa jira ustaaz. Fooloo naa Bakkalchaa deebis maqaa kamiin jira? fooloo Maqaa naa kamiin deebis sheekaa roobi si barbaada inshallah fooloo naa deebis keessan waliin dubbanna. Fooloo Bakka maalii Maqaa kana lakkaa baraan joona hin Jamaal beeku lakkaa Mubaarak Jamaal Musammaa kana deebisaan. Jamaal Fooloo maalii namni jedhullee laalu Jamaal jedha. Jamaal jedha. Waluma qabee deebisa. Wayita qabu wali qabee deebisa. Fooloo Aywa. maraatu ila bakkalchaan dhufe ila bakkalchaa. Assalaamu Bakkalchaan dhufe alaikum. mata yaran. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Naga jirtu fayyaa sheeka roobe nagaa marrinuu nagaa jirtu. Bareeda jiraarrallee makiinaa keessa jira akkan jennu. Lakka mana jira. Bareeda. Yaa mallaqi isinii gaheera argitaniimi? Birrii 10,000 Ee maqaa maal jedha dheengadda bo'ee elgadda birriin 10,000 wayii galte maqaan beeku. Maqaan maal jedha? Maqaan Abdallaa Haashim jedha. Makiinaan kee raammoo raammoo irra hin dhaabatin isiin hin jenne maa dheengadda. Amiin amiin Makiinaan amiin. kee idaan si galuu miti raammoo irra hin dhaabatin jenne bara. Maal Amiin jetta amiin damma Amiin, waan kana amiin. dhugaan jenne am ala keellee amiin keessa amiin keellee rabbi haa tolchu. Aboo amiin balaa amiin rabbi sirraa haa qabu fitnaa rabbi sirraa haa qabu haasida rabbi Amiin. sirraa haa qabu waanjoo rabbi sirraa haa qabu hajaa amiin teemana rabbi Amiin. haa qabu. Aangoon duniyaa tafaa gadi seenu ardee itti gala akhiraadha jira guyyaan firdi.